Sinjaalladha naan jette arraba qulleessitee eessa abbaa kee deemuuf anaan na ulfeessitee. Biyya dinqisiifatu dubbii akkas na goote an ulfaa'e jedhee miti kanan si faana qoose. Sinjaalladha naan jecha na cabsiiste duudhaa osoo mucaa kee argu eenyu abbaa kee na fuudha. Baddaaf gammoojjii sii nafu hundi ofitti duulchifta maal saana bira fidde qocaa dura guuchifte. Bareedduu goonaan jette afaan kee gootee damma ani ulfaa'eeraati eessa abbaa kee lixxammaa. Amma maal gochuudhaaf anaan qabda uute kan koo qofa miti kan biraa soofuute. Bareedduu koo mi'ooftuu osoo naan jettuu meeti arragaa guyyichi guyyaan dhuma keeti. Waanan keessa jiru naaf arguure biyyuu mataa koo qabadhee u'uu jedhee iyyuu. Namitti malaataa nana mucaa kee adabadhannaa hin gidimni bakkaatti mucaan kee siddaaddaagee wayii cala soo ilmii abbaatti baati. Eessaa nama taati siinsi argaa gadhee wayii gadhee. Jedhamma amma diraa waaqa amma akkasiin jedhamma. Maanni suuteedhi kaayii suuteedhi maanni al tokko mataarra nama yaabanii asirra na yaabdemne al tokkichaan akkabatti namni gadhee namaan jedha gadhee wayii gadhee. Mucaa kee adabadhu kanaan achi seerattiin si iyyadhan bakka hin dandeenya mucaa kee ilma kee kana hin dandeenye bakka isa dinqoodhan sana hin dandeenya nan. Galate aizo. Maali amma namni akkamittiin dhagaa namatti darbata karaa irratti. Maal dinqoon immoo sirku deeree dhagichi. Akka kaayyoo isaaf illee na falatu ture yaannisa waaqatu gidduu galee dhugaa waaqatu gidduu galee na barra dabarsi. Asaadhaayi. Nan arganne diini nan arganne hin jedhu. Diina koo atillee na gaaddaa inni immoo na haguugaa maal hojii anaa wajjin rakkatta. Diina koo diina koo diina koo diina koo amajaajii koo. Lakki mucaa koo mitachuudha utuu isa ta'e si fallata malee si biraan dabarsu ture. Fayyaa qabaachuu fi guyyaa guyyaan sochii qaamaan godha. Sirriitti hin godha doktare guyyaa guyyaan ani kan hin godhu kubbaa miilaa teenasii puulii fa'aa nan taphadha guyyaa guyyaan. Baay'ee gaariidha. Amma miif immoo taphatta yeroo amma miif taphatta wanta kana. Hanga baatirii moobaayilii kootii dhumutti. Taamiru nagaaramini wariin qe'ee maatii hundumtuu nagaaramini yaabbe akkamiin badde moodha waan maanii ergoo darbine baay'ee ture. Akkamidha wanti ittiin miila furee kun kan keeti konkolaataan kun eeyyee gaafii kan kooti. Maal jechuudha gaafii hoo yeroo qulqullooftu kana damanaa koodha yeroo boqonnaa immoo kan intala koo ishee barattuudha yeroo kubbaa miillaa immoo kan mucaa koo sadiiraadha gaafa boba'aan kee admu immoo kan koodha. Dhiifama sin gaafachaa akeekkachiisa tokko qabda. Akeekkachiisi kunis qaama seeraan ala ta'e namichi tokko gamoo kana keessa seenee jira. Meeshaa dhateera soo meeshaa dhateera. Xarichaarsa. Kanaaf isa bira goodhaaf immoo nu wanta gochuudhaaf deemnu maqaa keessan hanga akaakilee keessanitti nuti himtuusa. Kanaan booda immoo waraqaanyummaa keessan akka keessanitti qabatanii utuu nutti himtanii baay'ee nutti tola. Amma garma wanni itti dabarraa jechuudha. Sin gaafachiisteen darbaa. Maqaan kee yoodha intala. Ani maqaan koo Ayyaantuu. Wayyoo dhugaamoo Ayyaantuudha maqaan kee. Ayyaantuun maqaa jaalallee koo ishee jalqabaa fi maqaan baay'ee jaalladhuudha maqaa jaallatamaadha. Darbi maqaa makee fedheensi dabarsaa darbi. Tole inni itti aantu seeni eenyudha maqaan keeti immoo? Namoonni naannoo keenyaa baay'een isaanii obbo Ayyaantuu naan jedhu. Anamman bara arree tokko bitee utuun nagadadhe Yoonaas Oromeera baajaajii bitadhe.
Tinggal waan si gaafa gaaffii tokko waan si gaafa immoo saawwi maal lulaat? Hojii manaa. Amma ni gaafa deebi'ee dhufu torbee tokko isaan deebi'ee dhufu irraa naa hir'istu jechuudha adda poolis. ሳልፈልግ አሳከኘው Gaaffii lammaffaa eenyutu yeroo jalqabaadhaaf ampuulii dalage? Namicha isa ampuulii dalageedha ka.